kutaadha wal qoodaa ture eengidduma kana Jawaar Mahammaduyyuu arrabsee ture jechuudha. Eengidduma kana gastii isaa irratti waa'ee arsiin hoggaa gaafa rakkatan jechuudha. Maaliif gadi xiqqaate bahe mirga isaati sanuun ilaallatu garuu maaliif Oromoo lama bichaarraa haasa'ee gaaffidha. Inni maaliif Oromoo dhalakkaa qabsoon gandaadha nuyi ganda keenya keessa nama nu lolu hin qabnu nama bakka nu dhaabbatu hin qabnu jechuudha. Isaanis akkasuma hundumtuu dirqama goota tokko ganda keessa qabaachuu qabna jechuudha. Isa kaleessa dagatti hundumtuu lakkaa dhimma mataa ofiitiif jiraatti jechuudha. Dhimma kutaa ishiitiif dhimma ganda ishiitidha. Warri gastiirra jiru hundi waa'ee ganda ofii bichaa gaafata. Waa'ee ganda bichaa kunis waa'ee ganda isaa sunis waa'ee ganda isaa waa'ee ganda ofii bichaa gaafata. Waa'ee dhimma mataa isaa bichaa waa'ee bakka itti dhalatee qofa. Waa'ee Oromoo qulqulluu namni haasa'in jiru. Waa'ee Oromoo kutaa tokko waliigala turakkachuu jira, waliigala beela'uu jira, waliigala dhoobachuu jira. Namni dubbate hin jiru waa'ee Oromoo waliigalatti jechuudha. Garuu hundi isaanii waa'ee ganda isaanii gandi kiyya akkas kutaan akkanaa kun maaliif ta'e kun? Qabsoon gandummaatti deebitee kalaas waa'ee atis baddee Jawaar Mahammad atillee ganda tiktookaa dhuftee kalaas gandummaatti deebitee dhugaa rabbi baay'ee namni nan duniyaa tanarra jaaladhu Jawaar Mahammad ture. Hagan adda baasutti turte dubbiin lakkaa. Har'a garuu dubbii adda baasnee jirra. Deeggaru baadhee waan irraa buusuun qabu. ግን dubbiin ani isaan keessatti dubbii isa keessatti taazzabi keessatti yeroo baay'ee irra deddeebi'ee Harargeen akkas ta'e yeroo baay'ee irra deddeebi'ee Arsiin akkas ta'e maa Arsii bichaadha Arsiin bar arra beela'e arra dhoobate. Kaleessa bar har'a amma har'aatitti dararamaa jira makiinaan kan hin deemne biyya san kan hin dhaqne namni illee nyaata fuudhee fi dhaquu kan hin dandeenye bar darraan ni jira kan rakkachaa jiru darraan ni jira kan dhoobachaa jiru hatta makiinaan deemuu namni dhaquu illee hin danda'u gargaarsa illee fuudhanii fi dhaquu hin dandeenye biyyitti cufame bar darraan dukkana keessa kan jiru iyyuu ni jira biyyi Salaalee keessa maaliif isaan keessa hin buusne maaliif dubbii haasa'e keessatti biyyoota kaan kutaa godha tokko keessa hundumaa waliigalatti Oromoodhaaf dhaabbata takkaa Oromoodhaaf lola maaliif hin dubbanne gaaffidha wanti na cinqe keessa lakka Jawaar keenyas gandummaatti deebi'ee jechuudha. Waa'ee jawwee dhugaa rabbii baay'uma tokkoon jaaladha har'a garuu qalbii kenna cabe jechuudha. Lakka gandatti deebite. Lana garuu warra kanaa kana wajjin dhaabbattee bakka kanaa kana wajjin dhaabbattee osoo gandatti deebuu baatte nagarramaa jira. Har'aati waan arsii taateef waan arsii keessaa baateef qofa arsii dhaabichaa dhaabbattee jechuudha. Akkasi. Nuti immoo sagalee hin qabnu. Nuti immoo sagalee hin qabnu nama nu dhaabbatu hin qabnu nama ganda keenya keessaa ol ba'ee nu dubbatu hin qabnu hundumtuu ganda wala ufta asirratti miidiyaa tanarratti dhugaa dubbanna yoo taate gaafa namni tokko rakkate gaafa mee yoo dhugaa dubbanna yoo taate gaafa Harargee Wallaggii fi Shawaan rakkachaa ture namni akka kanatti sagalee ta'e hin jiru miidiyaa irratti dhugaa rabbiin sinitti himaa namni ba'ee sagalee ta'e hin jiru. Namni ba'ee akka kanatti iyyan jiru maaloo sagalee nu taa warroonni foolorsi gurguddaa jennee iyyaa turre namni gadi ba'ee sagalee nuuf ta'e hin jiru har'a garuu arsii keessa taanan arsii keessa Jawaar Mahammad waan jiruuf biyya keessan keessa waan dhalateef jecha isatti iyyanii tooni fidanii dhufan miidiyaa irra fidan biyya qoshaasha keessa mana qoshaasha keessa erga fidanii maaliif hinaasofne waa'ee kutaa Oromoo bichaa isaan bichaadha kan rakkate isaan bichaadha kan beela'e isaan bichaadha kan ganda isaaniitirraa buqqa'e gandummaatti deebitee amma uummanni akka ganda wal nyaatu gochuu jira jechuudha Jawaar isinitti nima dhugaa rabbi baay'uma tokko nama dabbara baay'uma tokko nama aarsa ani Oromoo kutaa godha tokkodhaaf lolanse Oromoo kutaa tokkodhaaf qabsaa'aa turense haga har'aatitti garuu dubbiin akkas miti agumalaan ganda keessan keessaa gandi tokko yoo waa ta'e quuqamtan kana haguma ganda keessan keessaa yoo waa namni tokko du'e yoo akkuma dhukkubsan tan kana nutis ganda keenya keessaa nama nu dubbatu yoo dhabne kaleessa gootota qabna har'a garuu nama ba'ee waa nu dubbatu hin qabna akkuma kana keessa keenya nu dhukkubsan nutis akkuma kana dhukkubsan nutis ganda keenya akkuma sin ganda keessanii dhukkubsatan kana nutis ganda keenya baay'uma tokko dhukkubsan nuti har'a nama nu dubbatu hin qabu yaa nama nu dubbatu hin qabnu goota har'a biyya keenya keessa ol ba'ee too nu dubbatu hin qabu dubbachuudhaaf illee afaan hin qabnu laakiin isin immoo goota qabdan kaleessa garuu gooda qabna nu waan qabsoo kana duubarraa kaasee haga har'aan asiin ga'e gootota hedduu qabna baay'ee qabna kan beektan jechuudha har'a garuu namni waa'ee darraa haga har'aatitti sagaleen isaa dhokatee maal ta'ee jedhu namni takka baasee waan inni haasa'e keessatti takka jalqabaa kaasitan hamma dhumaa jala ta'a jechuudha hin dubban takkaa uummanni ganda isaaniitiif akkasuma dhukkubsan nutis haganuma kana dhukkubsan garuu laakiin nuti Oromoodhaaf lolaa Jawaar Mahammad ምንድነው eenyudha masila na arkaa bade miira keessan galee jira baay'ee tokko jechuudha baay'ee tokko miira keessa jira baay'ee naaru jira jechuudha inni daggala jiru kun eenyu maqaan isaa baay'een jaalladha isa garuu na arkaa badee jira ammatti sa'aatii isaa jechuudha garuu jechuudha isaan lamaan kun dhugumatti Oromoodhaaf dhaabbatanii nuti isaan lamaan keessaa filannee dhugaa rabbii marroo Jawaar marroo
lubbuu teenya dhabnaaf jara lamaan kana isaan lamaan oromoo qulqulluudha dhaabbate jennee isaan lamaan kana qabnaa isaan lamaan kana jabeeffanna jennee jaarman roodhaa fi Jawaar Mahmad irratti lubbuu keenya laatochi jira garuu dubbiin akkasii miti jechuudha. Jawaar Mahmadis argineera ammas jaarman roonis maaltu beeka dhufee boru ganda isaati lola akkasin taane kutaa 11 lolaa turtan seenee nuti garuu har'a baga argine har'a ganda gandummaadha wal qooddu ganda tiktookiin mandara wal qooddu ganda amantaadha wal qooddu ganda wal xiqqeessitu ganda qoshasha ganda udaanii keessa dhufte atillee akka kanatti gadi xiqqaatti mul'achuu keetitti baay'uma tokko sitti gaddina Jawaar Mahmad ani baay'een si kabaja baay'een jaaladhas baay'een kabajas garuu gadi xiqqaatee ummata